tun asiyaasa furqiillee mismaara lakkoofsa 12 ofitti dha'ee Itoophiyaan asabiin kan kennamteen shiraan kennamu wannummaan isarraa ba'eef Itoophiyaan karaa seeraatiin yeroo mootummoota addunyaa gamtoomanii dhiyeessite bilisaan akkasiin asabiin argattuu fi asabta Itoophiyaa ta'u gartee ragaan gadi dhufee jira jechuun kun asiyaasa furqii biraa dhufe akkasuma dokumeentileen waan kanneeniif ragaa ba'u bakka hundarraa gabbaa'ee dhufaa jira jechuudha. Kanaaf ilmaan Oromoodha nuti Oromoo alhamdulillahi rabbil alamin zabana Oromoon biyya bulchitu Itoophiyaan kalee cabxeeyyummaa beelaan akkasuma lolaan beekamtu adda biyya haga mootummaa Ameerikaatiin baatu super power addunyaa gubbaatiin baatutti balbala Itoophiyaa dhufanii dhadhahanii waliin akka kaleetti poota akkas godha maasaniin godhin jaa indoloo osoo hin taane adda dhufanii jabaadha jagna biyya bulchaa jira namni beekumtii qabu maal jedhe President Trump ni dinqisiifadhaa jedhe Dr. Abiy Ahmed Aliidha gadheen ganda keenya keessaa ammoo hin danda'u jettiin mootummaa super power addunyaa Ameerikaattu namni tokkos waan dalaguu hin dandeenye dalage dhagaa bu'uura kakaa'u osoo hin taane kan dalagee hojiidhaan agarsiisu kan ammoo hojiin isaa dinqisiifatamu liqimsa akkuma gaariitti si liqimfamuu didullee wanni gootu hin jiru karaan deemtullee hin jiru eenyu kana jedhe Ameerikaa super power biyya kaantirii guddoo addunyaa tana bulchaa jirti. Rabbi gaditti biyya addunyaa targuutuu dhuunfattee harkaa qabaa jirtu jira. Kaleessa kaballaan mootummootaa fi warroota Afrikaa keessaayyuu maa akkasin godhina mirga lamaa dhiibdanii namni hidhamee mana hidhaatitti kaan torchii gootanii maalii yoo gootanii waan dhibbata akka hima Itoophiyaa dhadhoonni akkasiin jiru. Kanaaf kun kan dalagameen taphaan isinitti hin fakkaatin galata guddaa yennuu galchinaa raayyaa ittisa biyyaati. Kun hundi akka milkaa'u hundi kun akka milkaa'uuf sadarkaa kan akka geennuuf abbichuu cinaa dhaabbatanii warri wareegama kafalanii adhallee eenyu waliin sanu bututtuu ganda keenyaa yaate wajjin qoshaashaa ganda Amaaraatiif Oromoo yaate wajjin wareegama guddaa kafaluudhaan wareegama namni tokkolleen kafalle ganda isaanii mana isaaniitti obboleewwan lamaan gamaa gamana dhaabbatanii tokkocha rabbiin nuu kenne kana tokkochi rabbi nyaachuudhaaf yeroo gartee bitamtuun baandaa fi girrisaan duriyyee ijaaranii keessaaf alaa saba Oromoo afaan akka waliin qabanne godhanii Oromoon tanafxanyaa wajjin taatee biyya keessa as duultu godhanii Oromoon TPLF wajjin biyya keessa as duultu godhanii nafolcha Oromoon Shaabiyaa wajjin duultu godhanii Oromoon Ijipti wajjin duultu godhanii yeroo cufaa osoolirraan cinni waggaa 7 dabre kana raayyaan ittisa biyyaa gatii hangana hin jenne kafalaa ture jechuudha. Ka isin beektaniif ka isin beeknellee Shaabiyaa wajjin TPLF wajjin Shanee wajjin Faannoo wajjin Suudaan wajjin Eertiraa wajjin Ijipti wajjin jechuudha. Waraanni raayyaan ittisa biyyaa keessummeessaa ture isin quban qabdani. Wanni baandaaleen namni akka Jawaar fa'a dalagaa ture kaleessa. Wanni hattuun dhiiga ilmaan Oromoo gannaqsiisaa turte. Dhiiga aayyoo kennaa. Wanni saba Oromoo irra maqaa gartee baandaalee kanaan ga'e guyyaa tokko gatii kafaluu deemtan inshallah biiznillaahi ta'ala. Aayyoon ajjeefamteeti ilmoon irra gudeedamte dhageettanii kalee waan dalagde faannoo aayyoon ajjeefamtee ilmoon garaa sirra ciibsamtee gudeedamte gujii keessatti aabboon ajjeefamee haadhaaf intalti reeffa abbaarra ciisamtee shaneedhaan gudeedamte wallagga keessatti keessaayyuu Harargeef Wollo shamarran Harargeetiif Wollo waan safuu takka biyyoota Afrikaa kana keessatti hin dhagawamne aayyoo takka nama 4-5 bakka nama afaan naqabeen dubbanne bakka qaawwa rabbi namatti uume afaan irraa eegalee itti taphatte shanii aayyoo ganna 72 muka kore aayyoo agami ganna 72 hin daganne seetanii bara waan nu taanimu waan takkaa saba keenya irratti diinni alaa dhufe hin dalagin warri nuti Oromoodha jedhu dalagan sanbira dabranii hadha sanbira dabranii ammallee still now wallahi waan isin dalagaa jirtan quba qabna bara kan wagana quba qabna wabbichuu hagamtu wal ijaaree deemaa jira warri Jawaar ijaartanii deebistanii guyyaa eegganne akkana goona jettanii deemtan warri maqaa ilmaa sikkoo mandootiin waa ijaaraa jirtan warri maqaa Harargeetiin Shawaatiin Gujiitiin Booranaatiin maqaa Ebaluu Jimmaatiin maqaa Wallaggaatiin ijaaraa jirtan wallahi qabriin teessan wallahi rabbii lamanteen isinii kakadha fagoo miti jechuudha nalagaa maaliif boo jirte ayyoo dhiigni ayyoodha daa'imni gudeedamtu jaartiin manguddoo safuun cabee gudeedamtu abbaan qalamaa jiru dardarri qalamaa jiru
yakki badii tokko malee gaddeebi'ee gartee haqa saba keenya irratti dalagamaa jiru kuni rabbiin jazaa kana ni gata seetanii ka isin gandaaf jecha daladdan ka kennaaf jecha isin daladdan rabbiin kennaa gandaa quban qabne dhoorke suni isin argaa jira inshallah biiznillaahi ta'ala naa qabadhaa jetan yoo isin salphattanii diqqaattanii rabbiin isin salphise kaatenaa isin godhee abbichuun mana murtii isin hin kaleessin ana kijibduu akka keessanii isin waliin qamisii godhaan jawaar irraa eegal yoo isin qamisii ak isin wajjin qamisii godhu yoo isin mana murtiin dhiyaatin yakka hadha saba keenya irratti dalagame yakka hadha ulumaayii ta'e irratti dalagamte ulumaayii ajjeesiftanii bineensa nyaachistan ulumaayii boombii itti darbisiistan wal ajjeesistanii kaadiree shanee faannoo gartee mootummaa keessa jirtuuf abbaan qabeenyaa kataayitaan go'aa dharkaa qabdu bakka waa murteessitu jirtu sirratti murteessu seeta kaaliqus samaawaati wal ardi sirratti murteessu seeta rabbiin gartee anaasillee uume wallahi ka ati ajjeeftee bineensa nyaachiftu sun ka ati walirratti bittee wal nyaachistu sun ka ilma gabbaaftee haadha abbaa ajjeesiftu ka gandi nagaa hambayee galuu dadhabe ganda meeqatu sosso'uu dadhabee gabbayee galuu dadhabe Maayyoo meeqatu hadha gartee ta quraan cabsitee gurgurattu ta mooyyee namaa tumtee uffata namaa dhittee jiraattu gabbaatee galuu dadhabdee ilmoo wajjin gartee daramaa jirti. Kanaaf tuntana inshallah rabbii waan hundaa jazaa nama hundaayyuu kafale hunda keenyaa kafaluu deemaa jechuudha. Hunduu waan dalage baatee rabbi bira dhaqa. Anillee atillee. Osoo sagantaa gara biraatti hin seenne Sheek Roobeellee bahanii jechuudha. Sheek Roobeellee bayanii warri kalee gartee harka dhooftan. Laalaa jedhana bara rakkoo nu qabnu. Nama hedduutu hidhama warna kana biyya tara keessatti nama hedduu waan hedduu ta'a hin dubbatan gaafa namni musliimaa tokko waa ta'e yaa ijaldeessi ganda keenna namnummaan sunnaan irraa mul'atu namnummaan xiqqoo isii waa irraa mul'atan baane wallaahi yaa munaafiq inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uuna yaa munaafiq yaa rabbi rahmata keenuu godhe yaa gartee murtaddiin yaa ka maqaa islaamii mataa bar qanqan akka jawaar jedhe san an charchiillee deemaan hin jedhe garte inee charchi medaallo masjidi medaallo jedhe Allahu akbar inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uuna inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uuna wallahi diin islaamaa keessa hin jiru wannan akkasi masjidaaf charchi ati dhattu makkatul mukarrama hajji takka umraa dhattee deebitee ati gartee marga cirteetiin gartee ati waaqeffata bira dhattu wallahi islaamni akkasi hin jiru munaafiq yani mushriik jedhanii sadi ka charchiillee dhaqu ka masjidallee dhaqu ka hajjiillee dhaqu ka gartee waaqeffata wajjin dhaqee gartee margallee bishaan facaafatu wallahi islaamaa mitiin nuni mattannooli wallahi yoo rahmanni rabbii tawbaan isa tawbatanii as deebitan malee jechuudha isa kanatu sheekaa roobee akkana kana laalgayyaa egarte sheekaa roobee itti gabbahee iyye barka hundaa bar maaliif hadiisaa quraana beeka isheen ilma namaati kaxaani qaba yennullee rabbii miti ni dogongora ilmi namaa bakki balaa isin buute bal isin dhukkubni keessan warra garteen nu ajjeesu bakka nabi rabbi alayhi salatu wassalaam kufriin jedhe sibira dhuftee takka osoo ajjeeseen jenne sibiraan deemtu jedhe wallahi warra akkasii walii warri dhaabbattan warra yeroo nu dhufu akkam godhee ajjeesa ibaluu kana ati rabbi amanuuf bar akkam godhee ajjeesa alhamdulillah diiniin keenya beektaa waa hundaan uume rabbiin keenya ni beeka kan waan isaan yaadan isaan godhan ibra dabbaasee yaa ayyuhal laziina aamanu warri rabbitti amante ibra addabbaasee burura amaneen jedhe yeroo si bira dhufan badabbo eessatti ajjeesa osoo hin jenne akkam godhee osoo ajjeesa osoo hin jenne si biraan deemu adda sheekaa roobee bar akka jawaaba Muhammad Fadal charchiillee dhaqaa masjidallee dhaqaa hin jenne hajji takkaa umraa dhaqee gartee bakka biraan dhan maal katabda Aliyyi Siraaj dhage buleessa jawaariiti dhage buleessa Siraaj dhage katabe dhage beesitti maal dhage shirkiin guddoo agasgeetu san dhiisi ilaal abbaa himatee bara Mustafaa kenne an charchiillee dhaqaa jedhe ilaal mucayyoon maal jetteen lakki wanni jawaar jedhe kijiba an takka amantii jawaarii kana walitti ni manneen dhageenyeetti anammoo kiristaana charchii dhaqaa dhaqi yuutuubii gubbaa kijibdu yoo kijiba itti dhaqi yuutuubii gubbaa baasin lafa jira
intarbii jawaarii fi mucayyoo maqaasii eenyu si katabiitti. Jawaar Mahammad bar wannitti yinuuf anaa ganna torbaa jedhe mishiiniin na barsiiftee charchiin anaa ganna gami jaa yookaan torbaan hin jedhe jechuudha. Yeroo islaamaaf kiristaanni walii qalan haxoo inni cilfaataniin waan itti waraaban. Ka musliimaa keessaa fuudhee ka kiristaanaa keessaa fuudhee ka islaam an hadhaa miti jedhe gartee waan tana balleessuu deemuun sooshaalizimii nu ta'uu ta'e inni illee. Nan riijina faranjiin jettu warra amantiin qabnu. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ziggari gadi gurbaa qajeelii gad dhaabbadhu waan biraa diinummaa sirraa hin qabdu. Diinii islaamaallee qabatanii an islaama jedha akkasiin himi. Yookaan as gori yookaan achi gori. Ani musliima an kiristaana awwaaqifa lakka amantiin qabu achi bahi. Soo kanaaf sheekaa roobee gabaabdutti isaatii isin jalaan isaa madhu sheekaa roobee ka itti duul eenyu beekta Muhammad, Abdal, Khadiija, Faaxumaa, Aliy kana munaafiqa. Kagartee inni bakka tana maqaa himata rakkatee haatiin Muhammadii Faaxumaa Abdallaa Borri kana rakkatee gartee yaa'u bayyanattee biyya Arabaa kanaaf olii gayyaa'u kana gartee ka biyya keessaa ka hinaafee garaan gubate warri gartee islaamni baqata jedhee fudhate warri islaamni barumsan qabu jedhee fudhate akkasii bara islaamni barumsan qabu baqataadhaan jenneeni akkuma Oromoon biyya bulchuu hin dandeettu wallaala jedhanii adda maal taatan habii biyya bulchuu hin danda'u wallaalaadha diinagdeen qabu maalii ta'ee ammaa gartan maaliif an gabra jedhee ofitti hime gabra jedhee ofitti hime beektan gabra inni nu gabraame abbaa nuti Oromoodha. Saba guddaa bareeda alhamdulillah rabbil alamin rabbiin saba guddaa ka biyyallee bulchuu danda'u Afrikaallee addunyaallee bulchuu danda'u godhee rabbiin uume alhamdulillah rabbil alamin. Kun musliim kun kiristaan kun waaqeffata kun protestaanti mirga isaati amantii abbaa fedhe itti amanu. Mirga abbaan fedhe yoo fedhe kun 666 tanii jaajaa jaansan jaajatamii jaa abbaan fedhe isatti aman mirga keessu Mustafaan galchu ebaluun hin galchu sii kabaja amantii tante oofadhu waan barbaadu. Tiyaanillee qabadhee deemu. Atis naa kabaja anis sii kabaja funya qurquru. Akkuma kalee islaam Itoophiyaa keessa hin jiru jedhan dayyuusni ganda kennaa dhayo namni sheekaa ol ba'e qaata lafaa ka'e garte. Waan biraatiif duriyyee nu jala seentee nu arrabsiti. Sunnaa nu raggartu tanaafi. Osoo bakka Mustafaan taa'u kana namni amantii kana hin qabne taa'u taate eegee arraabdan gajjettee na uffalchaayyuu na dura jira. Gajjettaniitiin gartee bakka namni arraabdan. Simpe kana sinitti namni biraa sinitti nimu. Ukkumni keessan nama laa ilaaha illallah Muhammadan Rasuulullah jedhe. Ukkumni keessan rakkoon teessan. Wanni gartee muka eegee riddee dhiiraa dubartiidhaan sheeqarraa hagonnatti iyyituu bar Dr. Abiy Ahmad al-Imaati musliimaa jennaan balaan itti buute warra balaan rabbi itti buuse wajjin. Ukkumni keessan takkatti tana malee tabdhaan jirtu wallahi. Osoo lammaan takkaa dhufe osoo takkaa gadduun dhufe osoo marroon dhufe osoo jaaweennu daawud dhufe osoo eenyu tanii namticha kana gaannu maraaraan dhufe osoo shawaa gizaa'uun dhufe akkuma kalee gaafa ila sillaaseef dargiidhaan mallasiisanitti hayyuun akka isaa gooftaan akka isaa jagni akka isaa beekaan akka isaa dandeettii qabu abbaa keessatti siin jedhee Jawaar Mahammad mootummoonni kadhee beekumsa qabanii jedhe dandeettii qabanii jedhe laal sigalee beekumsallee qaban dandeettiillee qaban waraanallee qaban diinagdeellee qaban beekaa waa jallisan malee dandeettii qabanii jedhe warri hadha biyya bulchan diinagdeellee qaban beekumsallee qaban jagnummaallee qaban waan takkallee beekanii jedhe eekaa dhukkubni isaa Oromoo uummata jedhan kana agarte ka'ee nu guddise anaa ganna jaana barte mishiriin na guddisan jedhee bara isaa ganna jaa yeroo inni reef diqqoo afaan dudubbatee haadha jalanii xus jedhu warri fuudhee mishiinii geessanii xammaqanii leenjifatanii nu guddifatan garte ibara bishaan jijjisaniitiin maal jedhanii ubbeeki garte ufollaali nu beeki jedhanii qabee ganamaati garte qabee ganamaati honni bara kanaaf nabi rabbi salaatu wassalaam ilmoon xiqqaan qodaa qullaa jedhan garte abbaa dura itti naqatetu irraa fayyadama ganamaa yeroo silaa qara'ee eka haati muslima maasha Allah bareedduu sani rabbi umrii isaan haa dheeressu silaa qur'aana dhaqee qara'ee akka abbichuu kana garte yeroo nabi rabbi salaatu wassalaam maqaadhaan sallallahu alaihi wasallam jedhu san gartanii yeroo dhaqu hadiisaa qur'aana ma hin garte namni kun bar diini islaamaa biraa deemullee dhugaa jirtu san bakka isiin jirtu beeka laal ni qara'ee kan ni beeka diini kana bar waan biraa deemeef isaa rabbi beekaa san rabbi haa qajeelchu haa deebisu sallee
kamun gotu gabbi gurba dubbadhu dhugaa kanaaf akkasii sheeka roobe onitti dulta bay sheeka roobe maal fi darree amma kam taatan ka itti sirbite marti ka diqqeessu tattaafatte ilmii qomaa qaba gartee sheeka roobe wallahi sirra hayyuu si'ii gartee akka addunyaa kana beekamte sheeka roobe si caala wallahi maalin aayaa rabbii qoma jirti gartee hadiisa nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam yoo dogongore deebi'ee toobata gartee diinii rabbiin bar nama jaalatu kenna hedduu namaatti hundadhe wanni isin itti gubattaniif sanimi sheeka roobe rabbi sadarkaa isaa olaa fuudhu jallinna ilmi namaa keessa qabu qooda sheexanaa ilmi namaa qabu sani ni qaba namni aalinni fedhe abbaan fedhe keessatti gartee nabi rabbi tola salaatu wassalaam rabbiin gaafa kaadhimatee ergamaa isa godhuu deemu bar doktoroota isaa jibriiliin fa'itti ergee bar baqassee onnee keessaa qooda sheexanaa san keessaa dhiqee deebisee rabbiin hodhee gartee isa qulqulleessee jechuun si galee namni qaba qooda gartee sheexanaa tana tanama buttu tanama dallansiiftu tana gartee tanama kijibsiiftu tazinaa nama dallansiiftu tabakkan taane nama dhaabdu tana namni qaba ilma namaati haqa dubbadhu ilma namaa qabri si eeggata dhugaa dubbadhu abba dhugaa wajjin wallaahi Mustafaa Tulluu jaarraa caalaa rakkoo sirra ga'u duulli sirra ga'u takka hin jiru namni arsii keessaa ilmaan sikkoo mandoo baalee diidaatti sooshaal miidiyaa kanallee dura fayyadamellee hin jiru takka jira namni qomaan itti dhaabbatee dhugaa jirtullee jimmaa nagalchanii bar kuulloo naan jaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin ka isin jimmaa nagalchitan alhamdulillaahi rabbil aalamiin maaliif ummata musliimaati ummata bareedaa ummata qaalii saba bareedaa wallaahi ka shira nu cuuphamneen hin cuuphamin isaan nagalchitaniimi alhamdulillaahi ee jimmaan maaliif gartee duulli kun rabbai haqa jirtu haga humnatiyyaati an dubbadhu sanitu biddasni qabeemi hatuu dhabe si waliin kijibuu dhabe zaalima si waliin faarsu dhabe wanni bara gartee adda gandan itti dhaladhe xiqqaa guddaan duulteefi dhagee dhugaa takka siimaa ilma namaa wallaahi dubartii gandaallee narra ijaaran ilmaan sikkoo mandoo dhagaa arsii dhagaa ilmaan sikkoo mandoo hattaa saree ganda ilmaan sikkoo mandoo kee jirtu narra ijaare Jawaar Mahmad hattaa saree ilma namaati miti addunyaa keessa waan jiru guutuu narratti ijaaran maqaa arsiitiin alhamdulillaahi rabbil aalamiin rabbi an qabadhe san ka haqa uf na qabsiisee na jala dheessinaan jedhe san alhamdulillaahi rabbil aalamiin ni jira hin sodaatinaa wallaahi dhugaa irra yoo silaa namni waa nama godhe Mustafaan asirra hin deemu addunyaa tanarra yoo ilmi namaa waa nama godhe Mustafaan isin gartan kun addunyaa tanarra hin jiru hadha wallaahi nam tokko waa isin godhu gabbai dhugaa dubbadhu qoba dhaadhu miskiinaaf iyyi rakkataa iyyi waan butiin horii namaa warni isin dhaa'u maal beektan safara mallaqaan gahin abbaan fedha sitti haaduu guuraa jedhin najiste mallaqa tokkocha fuunaan hattu ati namni mallaqa guuru kun gartee abbaa fedhe ta'e mallaqa namaa guurta akkaawuntii isaa bane achuma naqi namni rabbi si fidee gootu warri sheekolee ni beekan isanii akkaawuntii namtichaa bane ila kun akkaawuntii isaa achi darbi safara horii sanii hin gahin haqa dubbatta yookaan dhugaa jirtu san adda baafadhu dubbadhu yookaan wada beet abbaa kiyya waa hedduu garre nama hedduu cabe nama hedduu kasaare sheeka hedduu cabe aalima hedduu diqqaate wallaahi durriyyeen tun fuutee xiqqoo masii gootee afaan dibdee laal yoo guddate bar 200 cinaa miiliyoonatti kenniti bar birrii hadhaa ashara kana galabaa eegasii gartee hakuma jirtu tana tarkin hin agarree bar durriyyee nama arrabsuudhaan zulmii dalaguun beekamte bar namni akka ibalu hin jiru sin jenne agartanii ibar namni kun hayyu bar jabaa mucaa kanan tuqina jettii tanan tuqina bar warra zaalima arrabaa fi ijaaree Jawaar Mahmad kun bar garee ijaaree mootummaallee faarsaa nallee faarsaa gaafeete ammoo isin siraachuun siruu jedheen garte itti isinii dabra kaasumatti hidhee sheekaa roobeeti walitti hidhee adda wanni Suud Arabiyaa irratti dalagamaa jiru eenyu dalagaa jira beektu hin beektan wallaahi wanni Suud Arabiyaa keessatti haadha arsiin ilmaan sikkoo mandoo nama qaltee Harargeen Jimmaan akkas goote walloon ebaloo akkas godhe eenyu oofu jira barnu haqan dubbannu haga jiru rakkoo ta'een isinii waan rakkoo nu qabnu
wanni hiyyoomannee cabneef wanni diqqaanneef rabbiin gaafa isin kijibaan zinaan dharaan isin daangaa kiyya cabsitan maal jedhe xiqqeenna isin keessaan baane isin bassataa jedhe kaaliqu samaawaati wal ardi nama isin hin geenneen isin bita jedhe wallaahi ibar yoo zulmii ati dharara walii tumsiti yoo diqqeen dharara walii tumsiti adda ijoolleen biyya Suudi Arabiyaa keessa jirtu qaama saalaa irraa murtee mamman makiina walii ta'e wal harkisaa jirtiimi maaliif beeytani kun Itoophiyaa keessa lola kaasuuf naannoo Oromiyaadha